بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: فإذا تحققت أنهم مقرون بهذا ولم يدخلهم في التوحيد الذي دعاهم إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعرفت أن التوحيد الذي جحدوه هو توحيد العبادة الذي يسميه المشركون في زماننا الاعتقاد، كما كانوا يدعون سبحانه ليلا ونهارا. نعم، شيخي waan jedhu سبحانه رحمه الله تعالى، بعد ذكر الدليل، dhagaya، sheekii waan jedhu eega nu dubbate ka ajjeesu Rabbi tahu, ka jiraachisu Rabbi tahu, ka waa uumu Rabbi tahu, ka namri razzaqu Rabbi tahu, kana beekuun islaamumma namin seensisu jedhe dubbate. Ragaallee hin hime. Kuffaarri am kan hin beekan jedhaayu, mushriktoon illee kan hin beekan, kan hin morman. Wanni warri mormu Rabbi callaa gabbarama morman malee, ka waa ajjeesu Rabbi calla, ka jiraachisu, ka uumu Rabbi calla kuffaarii yoo ati itti himte hin mormu. Ee, kun dhuga jedhan. Ammoo Rabbi callaa gabbaramaan nuun taatu warri biratti idan sulla raga dubban. فإذا تحققت، شيخنا كان رحمه الله، فإذا تحققت، yoo hubatte، yoo dubbiin sii galte، yoo hubatte، أنهم، ummatii Arabaa ka Rasuulli keenya itti ergamu، warri mushrika، مقرون، in qiranii. In qiranii beeytanii, in qiranii yookaan in amananii، بهذا، waan dubbannee dabarsine sunitti، يعني waan dubbannee dabarsine sun، لا خالق إلا الله، لا رازق إلا الله، ولا يحيي ولا يميت إلا الله، kana gartee itti amanan. Warri in amananii yoo hubatte، ولم يدخلهم، duub ka isaan hin seensisin, ka isaan hin seensisin jechi isaanii sun، في التوحيد، توحيida keessa، jechi sun توحيida keessa hin seenu، الذي، توحيidi sunu، دعاهم، ka isaan yaamte، إليه، gara توحيida، ka isaan yaame، إليه، gara توحيida kana، رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، توحيida rasuulli keenna itti yaame sun keessa sun amanuun isaan توحيida keessa hin seensif. مثلا ka ajjeesu Rabbi ta'uun an amanuuni Rabbiin tokko tokko callaa gabbarama jechuu miti. Rabbiin isa callaa gabbaramaa fi isa callaa waa uumaa waa waan bisii galti. Idan mushriktoonni ka waa uumu Rabbi, ka jiraachisu Rabbi, ka ajjeesu Rabbi, ka duroomsu Rabbi, ka iyyoomsu Rabbi, kana inima itti amanan. Kan guutumaan guututti itti amanan. Yoo ati warra mushrika, warra dhaka gabbaru, ka muka gabbar birga dhufte، لا خالق إلا الله yoo tetteena, fakkeenya, ka waa uumu Rabbi malee hin jiru amana, ka qareen nutti jedhan kun dubbidasa dubbateedhan sirra fudhatan. Ammaa yoo atamu اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، Rabbi callaa caabuda, waa hilatti hin dabalina yoo tetteen, qaaceersirra muran. Idan isaan kaanitti amanuuni islaamummaa isaanii hin kenne bisii galee. فإذا تحققت، yoo hubatte، أنهم، مشركتوني، مقرون بهذا، kanatti amananii kan in aqarraranii in qiranii yoo tamante، ولم يدخلوا، duub ka isaan hin seensisin jechi isaanii sun، في التوحيد، توحيida keessa، الذي، توحيidni sunu، دعاهم، ka isaan yaame، إليه، gama توحيida kana، رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم، وعرفت، dubbiin hin obbaanan malee oofuu jira، yoo barattan malee yoo beeyt، أن التوحيد، توحيد، الذي، توحيد sunu، جحدوه، ka kuffaarri moru، ka kuffaarri dide، yoo sii gale، توحيدni sun، هو، توحيدni sun leen، توحيد العبادة، توحيida gabbartii malee ka waa uumuutii miti, ka waa jiraachisuutii miti. توحيidi baanan توحيida gabbartii. Yoo توحيida kan baratte، الذي، توحيدni sunu، يسميه، ka isa yaa'u. Almushrikuuna, mushriktoonni, fi zamaaninaa, zamana keenna kana in yaaman. Maal jedhanii yaaman? Al-i'tiqaad, aqiida jedhanii yaaman. I'tiqaad jechuun ana a'taqidu fi sheykh fulaan, nahnu na'taqidu fi sheykh fulaan. Kun amma war qabri caabuduu waan akkanaa qaba. Mathalan, an ebelu keessa aqiida qaba jedhan. An ebelu keessa aqiida qaba. Dubbiin tun sii galte am hubachuu jirtaayu. An ebelu keessa, Sheekh Ebel, Sheekh Hussein keessa, Abdalqaadir Iljaylaani keessa, Sheekh Albadawi keessa, yani ulamaa yamma warri qabrii caabudu kun an ebel keessa yani aqiida qaba jedhan. Aqiida qaba jechuun an nam san bira waa qaba. Homaa hin hojjedhu, isan rabbi bir naa dhaqa, waan cuf isan rabbi naa him. Duri akkanaa miti. Duri wanni jedhani dhakaa mukatti jira duri. Ammaan tan zamana keenya kan ammoo macna itti jijjiiranii al-i'tiqaad, yaada qalbii malee nam kan dhaqtee hin sujuudiduuf. Duri ammoo nam sunii sujuudan, dhakaa sujuudan, mukaa sujuudan. Ar sun hin jirtu, wanni jira i'tiqaad ta qalbii jechuudha. Dubbiin sii galuu jirtiyyu? Cufti garaagarummaa hin qabdu. Kitaabi wanni inni ajaa'ib dubbatuuf tana eega. Caqas wa carafta, yoo baratte, yoo beeyte, anna tawxiida, tawxiidi, alladhii isaa jahaduuhu, kuffaarri morme, mushriktoonni morman sun, huwa inni tawxiidu cibaada, tawxiida cibaadaa ta gabbartii tahuu yoo sii gale. Mushriktoonni tawxiidni warri morme tawxiida rabbi tok calla gabbaraa takkatti ta morman. Alladhii tawxiidni sun yusammiihi ka isa yaamu almushrikuuna fi zamaanina, mushriktoonni zamana keenna al-i'tiqaad, aqiida jedhanii yaaman. Yaada nu ebel keessa qabne jedhan, yani sheekh ebel keessa haaja qaba jedhan. Duri haaja itti madhe bira keewwadhe, bakka waan sun haajaa maqbuul jedhan. Agas warra hojjaa ulamaa yamma du'aayin isaanii aqbala, ulamaa'ii rabbiin kabaje ta ilmi qabdu ta akkana tan yoo akkan harkaan salaam harki kan hin deeku barakaa beek hin barakaa barbaada hin deeku uffa dibfa dibat faa jedha bishaan inni weessee faffa dhuguu faa dibachuu faa sun hin jiran. Akkanaami bashbasha sun waan ummanni kee jiru hayyee ta fi zamaanina al-i'tiqaad siin galle filaasu. Tawxiidni cibaadaa sun alladhii sayusammiihi isa yaamu almushrikuuna, mushriktoonni, fi zamaanina, zaman keenni kee jiran kun. Sheekhiin takkas jedhe, mushriktoonni zaman keenna kun yani shirkii durii kaani tawxiida duri sun, tawxiidni duri tawxiida cibaadaa, ammaan tan tawxiidi isaan biratti i'tiqaad jedhaniin, aqiida, i'tiqaad, yani wasaa'ixa jechuun waan nam rabbitti ergatan tokko aqiida jechuun. Nahnu na'taqidu fi fulaan, ana a'taqidu fi sheekh fulaan, an yaad ebel keessa qaba. Ammaan tan yaad tawxiida duri tawxiidul cibaada jedhan kaana macnati jiranii aqiida jedhaniin, i'tiqaad jedhaniin, i'tiqaad akkas jedhaniin. Na'am, kamaa kaanuu, akkuma tahan, kamaa kaanuu jedhan immoo wakaanuu jedhan, wakaanuu. Na'am, kamaa kaanuu wayye suufi sun kamaa kaanuu osoo ta'e irra dasa. Yani kamaa kaanuu, akkuma tahan mushriktoonni zamana rasuula, yad'uuna allaha, rabbi gabbaran, subhaanahu, laylan, halkan, wa nahaaran, guyyaa. Warri amma kulleen ka mushrika ka zamana keenya kulleen halkanii guyyaa rabbi gabbaran. War misaajid keessaan baan, ka tusbahiin harkaan buune, ka saffi dura keessaan dhabamne, ka rabbi isaa caabud. Mushriktoonni asiin duraalleen yacbuduuna allaha laylan wa nahaara, halkanii guyyaa rabbi caabudan. Walaakin fulaa warri itti gargar goreeni, mushriktoonni duri rabbiillee caabudanii ammoo waa hilatti daran. Mushriktoonni ammaan tana rabbi calla caabudanii ammoo shirkiniyyaa birkaayan. Shirkiniyyaa malee namaan sujuud, dhakaan sujuud. Ammoo warri qabrii sujuud hin jiru, ka qabrii bir dhaqee horii kaluuf sun cuf irga baana inshallah yoo rabbi fedhe. Thumma eegana minhum, war sanirra, warra mushriktoota asiin duraan dab ka zamana rasuulaarra, man yad'uu, nama kadhatu jira, almalaa'ika, malaayika. Malaayikaa kadhatu jira. Warra al malaayikatu banaatullaahi, malaayikaan dubrii Rabbii jedhan, sharafti qabdee jedhan, dubrii Rabbiiti. Mushriktoonni akkas jedhan. Maaliif caabudan malaayikaa? Li'ajli salaahihim, dansumma isaaniitiif. Dansumma isaaniitiif maaliif caabudda yoo ta'e, malaayikaan dansaa miti jedhan. Dansa dimbi tokkollee hin qabu. Li'ajli salaahihim, ajli dansumma isaaniitiif. Wa qurbihim min Allah, waan isaan Rabbitti dhiyaataniif. Waan isaan Allahatti dhiyaataniif. Ayyee, kanaaf caabuddani. Wanni dhibiin isin caabuddaniif maal? Nu hin caabudne liyashfa'uu lah, liyashfa'uu, akka warri jaarrummaa dhaabbatuuf, lahuu, namicha isaan gabbare kanaaf, nami isaan caabude kanaaf, akka warri guyyaa qiyaamaa jaarrummaa Rabbi bir dhaabbate, nami kun nam dassaa jedhee Rabbiin janna seensisu, suniif caabunni malee nu malaayikaa hin caabunnu. Warra Rabbi caabudu. Malaayikaa ma caabudani? Nu caabun Rabbittiin dhiyaanni malee. Hardhallee wanni jira, nu yoom qabrii caabuun jedhan, qabri Sayyid ebelu bir tatteenne yoo Rabbi kadhan, inni duri nam barakaa qabu, nam khayriiti, nam du'aayin isaa aqbalaati. Yoo qabri isaanii bir taanii Rabbi kadhatan, du'aayin namaa hin aqbalamti, dhibi tokkollee keessa hin jiru. Hey, akkanam mushriktooti duriin garaagarummaan tokkolleen hin jirtu. Aw yad'u, yookaan nama gabbaru jira jedhan. Yad'uun kun ma'na ta'biidaan taati. Nama caabudu jira, rajulan saalixaa, nam dansaa, nam saalix, nama akkana caabudu jiru. War duriiti beek, warri kun mushriktoota duri ka Rasuulli itti ergamu. Warri saalixi warri gabbaru ka akkam fa'a? Mithlu Laat, akka namicha Laat jedhaniin tokko, nam tokko maqaan Laat jedhan. Amma zamana mushriktoota nami kun taabota bocanii, harki itti midhaaqsanii, miil itti midhaaqsanii, il itti midhaaqsanii, funnaan itti midhaaqsanii, afaan, gurra, mataa, waan cuf itti midhaaqsanii, morma namumeju dhooqanii midhaaqsanii, humeja bicha namni haasan. Duri ammoo nami kun basoo namaa qasedhan. Warra hajji gad dhuf kan bisaan obaas, basoo qasaaf. Nama kana nam saalih, nam dansa. Inni duunaan amma qabrii isaa irra bahanii, amma qabrii isa taan irratti Rabbi kadhatan. Qabri warri ammis kadhatuutti hin jiru. Eenni kadhatuu jira? Rabbi. Fulaa warri itti kadhatuu jiru eessa abbo? Qabri Laatti biratti, akkasii miti? Amlaala kanumaan shirkeedhe duuba, subhaanallah. Aw nabiyyan, isaan irra warra nabiyyi caabudu jira, mithla Ciisaa, akka Nabiyyallahi Ciisaa fa'a yookaan Yesus, warra kanaa jira. Warri kunini hojja caabudan kana Rabbittiin dhiyaanna caabudan, akka warri Rabbitti nu dhiyeessuuf jecha caabudan. Subhaanallah. Shirkiin asii tun amma shirku fil cibaada. Shirkiin asii tunini bakka gabbartii malee bakka waa uumuu miti, rububiyyaa miti. Shirki tawxiida rububiyyaa, ka waa uumu, ka waa ajjeesu, ka waa jiraachisu, sun Rabbi calla ta'u. Namni tokko ka Rabbi dabalu hin jiru. Namni tokko Rabbitti hin dabalu. Malaayikaan waan uumtu hin beeku namni cuftinu. Nabiyyii tokkollee waan uumu, Laatiin sun waan uumu, Uzzaan waan uumu, Manaat waan uumu, Sheekh Huseen waan uumu, Abdulqaadir Jaylaanii wa tokko hin habu, hin ajjeesu, hin jiraachisu, kan namni cufti hin beeka. Fulaan rakkoon jirtu التوحيد العبادة، gabbartii Rabbi calla caabudan takkatitan. Ayyee, وعرفت, akkasitti lagaltayyu warri duri. ثم eegana منهم, warra duri irraa, من يدعو الملائكة، من يدعو الملائكة، يدعو edhayyu. الدعاء، caqas waan kan qoradha. الدعاء ينقسم إلى قسمين، الدعاء ينقسم إلى قسمين، دعاء lamatti qoodamti. الدعاء على نوعين، دعاء لم yookaan gabaabsi الدعاء على نوعين. Nami sharxi harka qabu hin jirti. Tokkoffaan دعاء عبادة jedhan, du'aa ibaadaa jira jedhan. Tokkolleen دعاء المسألة jedhan. Du'aayin tan lamaan, دعاء العبادة، دعاء المسألة. Bitu sii galti. دعاء العبادة tokko du'aa ibaadaa jedhan, tokkolleen du'aa mas'ala jedhan. Wanni kun akkam akkam? Du'aa ibaadaa jechuuni nam tokkotti Rabbi isaa caabuda, isaan ajri Rabbi irra kajeelu. Kun amma kajeelaan inni Rabbi irra kajeelu kun du'aa. Rabbi kadhatu, yaa Rabbi, lasii salaate. Ajrii naa kenni. Amma akkas jechuun wanni ati salaatuuf amma yaa Rabbi na salaate jannata naa kenni. Am jannat kadhatuu jirta. Am du'aayin tun du'aayi ibaadaa jedhan amma. Dubbii si haa galtu. Tokko. Tokkolleen du'aa'u mas'ala jedhan. Du'aa'u mas'ala jechuun xalabul haajaat. Ka Rabbi wama takkallee hin salaatin akkanumatti teettee yaa Rabbi haajatii naa guutetti. Kun amma du'aayi kadhaa jedhan amma. Idan du'aayin lama. Du'aa'ul ibaadaa. Du'aa'ul mas'ala lamaanuu Rabbi malee nama tokkoofuu hin taatu. Du'aa'ul mas'alaan waan namni irratti danda'u in taati. Mimmaa yaqdiru alayhi nnaas, waan namni danda'u. Masalan hin dheebotte. Dheebotte abboo hin dheebodhe, ebelu bishaan na obaas yoo tam nam kan la kadhatee namni kun bishaan si obaasuu danda'a. Waan namni irratti danda'u hin kadhatte. Amma waan Rabbi malee namni dhibiin hin dandeenye sun hin dandayamtu, sun shirki seenta jechuudha. Ayyee وعرفت ثم eegana منهم ummata mushrikaa ka zamana rasuulaa irraa من يدعو الملائكة, nam malaayika caabudu jira. Du'aayin asiitu nam yadcuun tun du'aayi cibaadaa. Nam malaayika caabudu jira, ka malaayika gabbaru. Maaliif gabbar? لأجل صلاحهم, ajli dansumma isaaniitiif, gaarumma isaaniitiif gabbar. وقربهم من الله, ajli warri Rabbitti dhiyaatuuf, warri akki malee Rabbitti dhiyaatuufi malaayika kanaan Rabbitti dhiyaanna jedha nama. Jibriil, jaaha Jibriilitti jedhi, yaa Rabbi rooba nuu kenn. Jaaha Muhammadi jedhi, yaa Rabbi rooba nuu kenn. Jaaha waan beeytu isin fuula jechu, fuula Nabi Muhammad jedhi. Maaliif akkas jette? Maaliif warka na caabud? ليشفعوا له, akkinnina malaayikaan tun, ليشفعوا, akka malaayikaan tun jaarummaa dhaabbattuuf, له, nama caabude kana guyyaa qiyaamaa Rabbi bira ejjituuf. أو يدعو mushriktoota irraa منهم, أو يدعو jechuun منهم من يدعو, mushriktoota irraa nama gabbaru jira, رجلا صالحا, nama gaarii, nama gaarii gabbaru jira. مثل اللات, akka Laati fa. Laat namichi reefu dubbanne sun. أو نبيا, yookaan nabiyyi nama caabudu jir, مثل عيسى, akka Nabiyallaahi Ciisaa fa. Akkana jedha sheekhiin رحمه الله تعالى. Laala, in caabudan, waqta caabudan kana Rabbitti nu dhiyeessanii caabudan malee Rabbi dhiifnee malaayikaa caabudni hin jedha. Warri mushrik zamana keennaallee yoo ati itti gad dhuftu, nu Rabbin dhiifne, Rabbuma caabuduu jira, ammoo qabrii warda dansa kanaa Rabbitti dhiyaannedha. Am garaagarummaan jirti. ما نعبدهم, quraanni maale, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Mushriktoota durii takkane nuna caabudne bar إلا ليقربونا إلى الله زلفى, Rabbitti nu haa dhiyeessaniif malee hin caabudne, Rabbumatti dhiyaachuu barbaade. Mushriktoonni durii yoo Nabi Muhammad dubbi tanaan dhufuuni, udrii warri Rabbi bira deeffatu tan, udrii warri Rabbi bira deeffatu tan. Ajaa'iba! Ammallee akkasuma udriin sun. على كل حال, dubbiin gabaabduu yoo dubbii gabaabsite gad deebite, wanni ammaan tan zamanni keenya kee jiru baraka waan jedhanii, waan barakaarra hin barbaanne barakaarra barbaadan, waan barakaarra hin barbaanne san barakaarra barbaada. Oof, وعرفت yoo beeyte, dubbiin hin obbaane gama dubbiin taan taa walitti ejjite tana beeyta. وعرفت yoo beeyte أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbi, قاتلهم, warsanii lolee yoo baratte, على هذا الشرك, shirki tanirratti, ka warri akkasuma ka warri nu harkan hin caabudne Rabbitti hin dhiyaanna edhu, shirkuma tan irratti rasuulli isaanii loluu yoo sii galte, yoo taariika akhirite tana baratte, ودعاهم, ka rasuulli duub isaan yaame, إلى إخلاص العبادة, cibaadaa qulqulleessuutti, لله وحده, Rabbuma callaa cibaadaa qulqulleessuutti ka rasuulli isaan yaame tanallee yoo baratte, كما قال الله تعالى, كما ربنا: فلا تدعوا, إن جبرنا, مع الله, ربي ولين, أحدا, نما تكل. كسر آية قرآن إيه سنيف ديمو جران سن دبيو. وأن المساجد, مسجدوني بكيت ربي عابدا، لله، الله، لا لغيره, نمي برقودك يسام قوم كربي جلات. فلا تدعوا, إن جبرنا. Ma'a Allaahi Rabbiin waliin ahadaa nama tokko hin gabbarinaa akkuma Rabbiin keenna jedhe. Wa kamaa qaala ta'aalaa ammas akkuma Rabbiin jedhe lahu Allaahumaaf Rabbuma callaaf da'watul haqq gabbartiin dhugaa ibaadaan dhugaa da'waan asii tun amma da'wa reefuu nu dubbanne sun du'aa'ul ibaada gabbartiin dhugaa ibaadaan dhugaa Rabbuma keenna callaaf subhaanahu wa ta'aala. Ammoo walladhiina warri yad'uuna walladhiina warri yad'uuna gabbaran yaani mushriktoonni gabbaran yad'uuna al-kuffaar jechuudha. Warroonni yad'uuna warri mushrika gabbar dhakaa muki sheekha ta'u jinnii ta'u malaayika ta'u abbaa fedhee haa ta'u warri mushriktoonni gabbaran sun min duunihi Rabbii gaditti Rabbii lakkisanii warri mushriktoonni gabbaran sun laa yastajiibuuna in howwaatan lahum warra isaan gabbare kana in howwaatan bishay'in wa tokkollee wama subhaanallah hayyee Sheekh Huseenillee namaan howwaatu Abdulqaadir Jaylaaniin namaan howwaatu Sheekh Albadawiin namaan howwaatu tokko warri namaa howwaate hin jedhu yoo dubbiitu sii galte akkuma Rabbiin keenna jedhu kana yoo tana hubatte. وتحققت أمالlee yoo hubatte أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbi قاتلهم mushriktootaan lole yoo baratte yoo hubatte maaliif lolaan ليكون akka tahuuf الدعاء cibaadaan كله cufti isiitu لله Rabbi callaaf dubbiin tana beek abbaan tokko yoo inni cibaada 100 qabaate hajji 1,000,000 osoo inni qabaate dhageetta. Naaf inni ak tokko yoo an as taa'ee Rabbi kadhadhe Rabbiin naa owwaata. Isallee yoo inni kadhadhe Rabbiin hin owwaata. Malee wanni ati ebel ebelu hedhi jedhan sunini wasiila hamtu. Watahaqqaqta yoo hubatte anna Rasuula Allah sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbi qaatalahum mushriktootaan lole yoo hubatte. Rasuulli lolanii mushriktootaan lole wal fixan kaafirilleen irraa fixe Rasuulilleen irraa fixe Badrii wal fixan Uhudiin Khandaqiin yawmul Ahzaab ayyee guyyaa Hunayni duulliin dhiyaata Tabuukiin tokko lama miti duulli Rasuulli deemu cufti sababtiin Rasuulli duuleef tawhiida kanaaf tawhiidni Rasuulli loluufii jiru kulleen Warrilleen dura ejaanjee nu bar wan sun hin caabudine. Akkam re Rabbittiin dhiyaan. Nu Rabbumati itti nu yaamte kan bir jirra. Hardha ma nuun lolta, ma nu fixxa. Yo warri jedhuun in Rabbi na caabudne isin nu Rabbi caabuduu jirra. Yoo ma caabuddan war kan ma caabuddan re ina caabuun Rabbittiin dhiyaan. In dhiifne Rasuuli sun irralletti numa fixa. Am Rasuulli ka ammaan tanaallee akkasumam sila. Ka ardhi Islaamu fiin jedhu. Ka misaajid qabu caqas dubbi misaajidni qaba bee misaajid qabu qiblaan keenna tokko ammoo qabri misaajid suniif boloo suniif qabri hagami kee jiru subhaanallah boloot qabriin kee jirtu misaajid keessatti yaaran beek waliyyii isaanii achi jira waliyyiin isaanii warra arshiirra salaannee dhufnedha misaajid kanatti hin salaannedha misaajid kanatti salaan maal Nu fulaan teen cufti misaajidedha. Fena isaa nu owliyoota rabbiitii mi nam hujiin te maali jedhanii hujiin ti owliyaa rabbi. Addunyaan har'a achi ejjite laal. Si'um jira kana dirkeessi dhaabanii si gurgurata nami. Subhaanallah. Watahaqqaqta yoo hubatte anna rasuulallah sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbi Qaatalahu mushriktootaan lolee yoo hubatte liyakuuna akka tahuuf addu'aa ay lcibaada jechuudha cibaadaan kulluhu cufti isaatu lillaah Rabbi callaaf akka tahuuf Rasuulli mushriktootaan lole yoo hubatte wadhabxu goorraasaan kulluhu cuftiyyuu lillaah Rabbiif akka tahuuf Rasuulli lole yoo hubatte. Gorraasaallee caqas. Gorraasaan fulaan isii itti qoodamtu fula sadii. Caqas dubbii tan hubadhu. Gorraasaan hagamii qoodamteedha? Sadii qoodamte. Alaa thalathati aqsaam. Gorraasa sadii jira. Gorraasaan lamta Rabbiin jaalaatu. Gorraasaan tokko sunna. Gorraasaan tokkollee mubaah. Gorraasaan tokkolleen haraam. Gorraasaan sunnaa. Goorraasa Rabbiif goorra'an. Sun tam? Guyyaa hajjii waree qalan fa, guyyaa iidii waa goorra'uu fa, waqlal ijoollee qalan fa. Kun amma goorraasa sunnaa. Goorraasaan mubaaha nam tokko keessumma faa si gad dhufe. Horii kaltaaf. Si gaggalee dadhabbii wayii qabda horii tokko naa kaleet. Am goorraasaa tun mubaaha. Goorraasaan haraama ammoo ta qabrii qalan. Dhageette? Ta qabrii qalan. Afreesoon ta waajibaa jira. Ta waajiba ta nadiri jedhan ta qodhaa. Baallama Rabbii seentee yoo waan Rabbiin na fayyise horii sun Rabbiif qala. Tunan maal taata? Waajib taata. Waajiba ta dhibilleen hin jirtu. Idan gorraasaan cuftinuu ta Rabbiiti. Qabrii biraan waan qalan. Jinnii waan qalan. Warra jinnii waa qala gartee? Gayyaamanii intalla jinniin dhoofte. Akkan lallaalee qoraan kee maal beeki? Qoraan kee itti tubaraqne, kaalola itti yaamne, wamaa nan bifne. Duraanuu gaaf qoraan kee itti tufuu jiran. Qoraan kee itti tufnee yoo isin qoraan kee tanaan hin goominii fulataan geessina jedhan. Niyyaanu lama hojjum kalaatu. Qoraan kee akkasiin nan fayyisa. Hojjum qara niyyaanu lama. Yoo isin tanaan hin goomin fulataan geessina jedhan. Fulataan. Fulan beektaa? Duub jaarsi muqtabir gafiitan jaarsi akka laale keessaan baatu dibichi gurraachi gafuudha, hoola mata gurraachaa gafuudha, maalii gafuudha. Laa ilaaha illallah. Namni ammoo waqta sun itti duudaa mire itti obba eegasuma. Mee namni Adam koottaa Adam gurba. Naam. Idan akkasit duub nam kaani nam jinniin dhoofte kaani waan kaan itti kalani kun karaa waan zayida laftee inni kee jiraati. Rabbi irra nu haa eeguuti. Wadhabxu waa goorra'uun kulluhu cufti isaatu lillaah Allaahumaaf. Wannadhru qodhaan qodha beeytan moo silati beeytan? Qodha afaan asiitti. Qodhaan kulluhu cufti isaatu lillaah ka Allaahuuti. Namni bira qooda keessaa hin qabu. Wal istighaasatu istighaasa birmannaa barbaaduun kulluhaa cufti isaatu cufti isiitu billaah Rabbuma callaan Rabbumaan gargaarsa guddaa barbaadan. Wajamiicu cufti anwaa'il ibaadaa gosoota ibaadaa kulluhaa cufti isiitu lillaah Allaahumaaf. Yoo kana hubatte kun sii gale. Kun cufti ka Rabbi calla tahuu yoo sii gale. Wa carafta ammallee yoo beeyte yoo sii gale yoo baratte anna iqraarahum aqarraruun isaanii amanuun isaanii mushriktoonni bitawxiidi rubuubiyya tawxiida rubuubiyyaatti amanuun isaanii lam yudkhilhum isaan hin seensifne yoo sii gale fil islaam islaamumma keessa isaan hin seensifne yoo sii gale. Haye wa anna qasdahum yaanni isaanii qasdiin isaanii almalaa'ika malaayikaa yaaduun isaanii malaayikaa caabuduu baanani beek malaayikaa caabuduu gabbaruun isaanii wal anbiyaa nabiyyoota Rabbii gabbaruun dubbiin hin hobbaane beek deemuu jirti miishoon dubbiin geen nabiyyoota Rabbii gabbaruun isaanii wal awliyaa awliyoota Rabbii awliyoota shayxaanaatii miti owi waawi shakkiitiin dhufa rakkoo hin qabu yookaan awliyoota gabbaruun isaanii yuriiduuna duub ka fedhan shafaacatahum shafaacaa warra kana shafaacaa malaayikaa ka nabiyyoota ka awliyaa ka fedhan wattaqarruba dhiyaachuu ka fedhan ilallah Rabbitti dhiyaachuu bidhaalika saniin warkanaan ibaadaa warkanaatiin Rabbitti dhiyaachuu ka fedhan. Dubbiinas huwa sun alladhii isa axalla halaal godhe dimaa'ahum dhiiga isaanii. Subhaanallah, wanni dhiiga isaanii halaal godhe sunu warsan binafsil akkasi gabbaruu miti beek warrum kanaan Rabbitti dhiyaanne jechuu isaaniitiif Rasuulli dhiiga isaanii halaal godhate fixe Rasuul mafhum. Huwa inni alladhii isa axalla halaal godhe dimaa'ahum dhiiga isaanii wa amwaalahum horii isaaniillee saamu. Ka halaal godhe sun. Yoo kun sii gale, dubbiin ammas jawaabni idaa tagadoofne tan mizimaan tan carafta waqta sun barat. Yoo wanni ammaan tan dubbanne kun mizimaan sii gale, carafta baratte, xiina idin bakka sanit yeroo san attawxiida tawxiida baratte. Subhaanallah. Alladhii tawxiidni sunu da'at kayaamte ilayhi gama isa arrusulu ergamtoonni Rabbi. Wa abaa kadid tawxiida sanirra kadide anil iqraari bihi isatti amanuurra isa aqarraruurra kadide almushrikuun mushriktoonni. Wanni nu ammaan tan dubbanne kun yoo sii gale, wanni rasuulli mushriktootaaf loleen isaanin malayka gabbareen lolleen, warrattu nabiyyi gabbareen lolleen, warrattu Laati, Uzzaa, Manaati warkan gabbareen lolleen, warri nuun gabbarreen Rabbittiin dhiyaanneedhan, shafaa'a warkana guyya qiyaamaa Rabbi irra barbaanneedhan, warkan irra barbaanneedhan. Kanumaan isaanii lolee yoo sii gale, tooxiidni sii galedha. Bifaamtee tooxiidni illee sii gale. وهذا التوحيد دبي أجايبا قديم أيقنا. وهذا التوحيد توحيد كن وهذا التوحيد لا إيه؟ أي أن التوحيد توحيد كن، بمعنى توحيد رسولك إن التيام يكون يعني كسبب إساتيف جهاني أمم يكون كسمين أجد سببتي توحيد كناتف كلفتنو إريان جنتون أجد. توحيدني كن هو إني معنى قولك، معنى جتشكن كيتيت لا إله إلا الله. توحيدني معنى جتشكنات، معنى جتشكنا لا معبود بحق هي إلا الله. كأغان جبر مهنجو الله ملي كدران جبر مهو أكن كدران جبر مهدو، أما كأغان جبر الله ملي انجرو. معنى جتشكنات لا لا كلمتنا حروف تتنا انجن، معنى جتشكنات توحيدني. فإن الإله شغس نؤم إله يوين إني بان اللهم بانامي. فإن الإله إلهين إله يجون عندهم إسام برت ور مشركها برتي هو إني الذي إسا يقصد يادم حمله أه؟ فصل كايا تعودي كهانة تكن نريد بردا برفر حديث فصل مالي kitaabii hedduun hin qabu. Kitaab xixiqqaarees kana qab malee kitaabii kaan hin qabu. Walumatti daree'u. فإن الإله إله يجون عندهم إسان برد هو إني الذي يقصد إسا هملم كيادم مشركتوني يادا لأجل هذه الأمور سبب أمري لتناتيف، سبب أمري لتناتيف كيادم، سواء إلهين سن ولمقت كانته إلهين سن ملكا ملائكته أو نبيا يكان نبيته أو وليا يكان وليته أو شجرة يكان مكته أو قبرا يكان قبرته أو جنيا يكان جنته. إلهين إسام برتي يعني دبتا نبت. فإن الإله إله جتشون إسام برت عنده مشركتوتا برت هو إني الذي سيقصد يادم لأجل هذه الأمور سبب أمريلة تناتيف. أمريلة سنتم ربوبية كواؤم كوجراتشس كأجس. إله جتشون إسام برتي معنى سن إله جتشون برت مو المعبود بحق جبرما. إسام برت مو كأجس كجراتشس كأوم كدروس كإيوم. إله جتشون كندا إسام برت كان. فإن الإله إله جتشون عندهم مشرك توت الدري برت هو إني الذي سيقصد كجيلو هملو لأجل هذه الأمور أجل أمري لتناتيف، سواء هقمتك ولمكت كانته إلهين سن ملك ملائكته أو نبي نبيته أو ولي يكا وليته ولي بل. Rooba nuu buus, ilmaan naa kenn. Aw shajaratan yookaan muka tahu, aw qabraa qabrii tahu, aw jinniyya yookaan jinni tahu. Isaan biratti ma'naan ilaahii ka waa uume jechuu. Lam yuriidu, caqas, lam ilaah jechuun يعني لأجل هذه الأمور سواء كان ملكا أو نبيا له، عفوا، لأجل هذه الأمور توحيد عبادات، كما قال ابن عثيمين توحيد عبادة هو المقصود. إله jechuun isaan biratti هو الذي يقصد isa hamilam yookaan yaadamu لأجل هذه الأمور sababa amriilee tanaatiif. Amriileen sun الشفاعة والتقرب, rabbitti dhiyaatu. Ilaah jechuun يعني waan rabbitti dhiyaatan tokko isaan biratti akkas. سواء aguma tokko كان wanni rabbittiin dhiyaatan sun tahu ملكا malayka tahu, أو نبيا yookaan nabiyyi tahu, أو وليا yookaan waliyyi tahu, شجرة أو قبرا أو جنيا muka, qabrii, jinni tahu. Ilaah jechuun waanuma rabbitti nama dhiyeessa tokko. إذن Sheekh Hussein isaan biran maal? Ilaah. Abdulqaadir Iljaylaan ilaah jechuun. إنا لله. لم يريدوا imbaanan أن الإله, caqasa, afaan arabtii mushriktoonni zaayib beekani. لم يريدوا imbaanan, mushriktoonni duri in fedhan, أن الإله ilaah jechuuni هو الخالق ka waa uumu jechuu mitii. Akkas hin baanan, ka waa uumu ma'ana sunii miti. Ilaah jechuun isaan biratti waan rabbittiin dhiyaatan tokko. مفهوم؟ لم يريدوا imbaanan mushriktoonni أن الإله ilaahiin هو inni الخالق ka waa uumu, الرازق ka waa razzaqu, المدبر ka amriilee namaa garagaggalchu. Kan ittiin fedhan isaan mushriktoonni, kan ittiin baanan. فإنهم isaan يعلمون in beekan أن ذلك sun ka waa uumu, ka waa ajjeesu لله وحده rabbi callaaf ta'u in beekan, kana hin didan. كما قدمت لك akkuma sii dabarseeya. إذن ilaah jechuun isaan biratti malaayikaaleen isaan biratti ilaahi, nabiyyiileen isaan biratti ilaahi. وإنما يعنون بالإله, caqas, am zaman kenna kootam, am zaman kenna gaddab dubbitana ar nami hedduun sayyideedha kasiyyu. Caqas dubbitana. وإنما يعنون kabaanan بالإله ilaah jechuun kabaanan isaan ما يعني waan baan المشركون mushriktoonni في زماننا zaman keenna kee jiru kun waa warri jedhu, warri sulleen jedhu, warri mushriktoota zaman keenna maali? بلفظ سيد, lafdi sayyid jedhan kan sayyid jedhan. Warri zaman keenna sayyid يعني sayyid ebele, sayyid يعني الشيخ السيد الحافظ akkasuma jedhani. Sayyid nageenye warra suufii biratti akkas jedhani, السيد jedhan. Sayyid, sayyid jechuun ma'anaayyuu namaan galle jechuu dubbii. Warri Misra, warri biyya Misra kunini sayyidii kana yaa isan gadi mul'isu siid jedhan. Siid, siid jechuun ammoo osoo luga araba aslii gad deebi'anii ma'ana dhibi. Siid jechuun ya'i jechuu. Siid jechuun sila osoo luga aslii gad deebi'an siid jechuun asli ya'i jechuu. Amma السيد sayyid jechuun bal irra caala jechuu, الأفضل الأحسن. وإنما يعنون kabaanan mushriktoonni zamana duri بالإله ilaah jechuu wanni isaan itti baanan ما يعني المشركون waa mushriktoonni zaman keenna itti baanan في زماننا zaman keenna jiran, waa mushriktoonni zaman keenna yaadan, warri sulleen itti yaada. Mushriktoonni zaman keenna بلفظ سيد sayyid jedhan. Sayyidiin kunini duri ammoo ilaah jechuu, ilaah jedhan, يعني waa rabbitti nama dhiyeessa tokko. Sayyid jechuun ammaan talla akkas nam tokko ja sayyid jetteen atini nam sun يعني waliyyi rabbi jechuudha, namni sun fula guddaa jecha. فأتاهم النبي رسول كن إساني قد يدعوهم إساني إلى كلمة التوحيد قال كلمة توحيدة، وهي سل لا إله إلا الله، لا إله إلا الله تنايا معنى لا قلتي. إذن لا إله إلا الله تنا warri waqtaatam itti gad dhuftee لا خالق إلا الله. Laa raaziqa illa Allaahu yoo tette warri hin didu. Ilaah jechuulleeni al-khaaliq jechuu miti isaan biratti. Ilaah jechuun waan Rabbitti hin dhiyaatan tokko. Rabbi callaa miti iyyuu. Ilaah jechuun maal? Waanuma Rabbitti nama dhiyeessa tokko. Malaayika wanni sunilleen haa taatu. Yoo feessillee haa taatu. Eegi warri yani waan Rabbitti hin dhiyaatan si godhate at maal taatam isaan biratti ilaahii taate jechuudha. Mushriktoonni zamana keennaalleeni fula ilaahii sun amma as-sayyid fayyadamanii yaa. Idan sayyid kan irra fagaada. Eh? Maalit? Dubbiin siin galle? Achi dhaabnee fula dhibbi gaafanna. Eh? من أجل هذه الأمور الأسماء فإن إله Eh, amar tokkee egaa ijoollee su'aal gaafatu jira. Eegisi deeme. Maalit baaba? Eh. سيدنا محمد يوين يعني أفضلنا وسيدنا يو تتي كلمات نني لم يرد من نما سلفة كل الرندف صحابان إن جنة Taabi'ni hin jenne, ilmaan sahaab ilmaan taabi'aalleen hin jenne. Gaafii isiin argamte jaarraa 400 keessa argamte. Eega Rasuulli du'e ganna 400. Jaarraa afraffa jechuudha. Jaarraa afraffaa. Rasuulli du'e 400 keessatti ma'anaan sayyida kun dhufte. Sayyid Muhammad, Sayyidunaa Muhammadiin gaafas dhufe. Hatta ulamaa yashaa'iraa, ulamaa masaa'iraa, Ka ammaan tana kulliyaan isaanii guddoon Azharii miti. Ulamaa'iin Ashaa'irii yoo kitaab qortu sayyid jette qortu. Sheekh alloo jee himtan mathalan الشيخ الفاضل الدكتور السيد jette himti. يعني لم يخصون بالنبي فقط. نبي callaatti qofaan baasan amma isaan. السيد yoo jette يعني shirkii taat kullee. Ee maqaa jaalalaat ma'anaa yoo deebine aqiidaan laalam. As-sayyid jechuun al-afdal jechuudha. Irra caala jechuudha. Amma hasaba aqiida kan keetiin laalam. Yoo ati aqiidaan tante as-sayyid waqta jettu irra caala calla yoo itti baante nabiyyi callaa beek namni inni kubbaalamuufu. Yoo ati nabiyyi callaan as-sayyid yoo tette sunuu aqiidaan tante al-afdal. Ma'na sun yoo isiin itti baante wama rakkoon qabdu. Amma as-sayyidu al-ilaah yoo baante. Yoo ati akkas baante sun la waan dhibii taate akkasiiyyu. Amma waan nabi Muhammad irra gadafe sayyid jechuun hin taatu. Ulamaa'iin achi irra gadafte amma kitaaba fiqii yoo akhriitu as-sayyiduun ni jiru. Imaamu Nawawi yoo jaal akhriitu as-sayyid jedhanii. Shayraanii yoo akhriitu as-sayyid jedhanii. Ayyee. Fudayl ibnu Iyaad yoo tagriid amma inni war Shaafi'ii kana sayyid jedhanii mizzima ulamaa'ina shaa'iraa mizzima na sayyidetti aqiida isaanii xiqqoo tokko tuqa qaba. Idan as-sayyidi nabiyyiin ammoo nabiyyi waqteennuun illee niyya dansa itti qabna. Akkas insha Allah. والمراد مالت ما مالت زرف فإن الإله Ilaah jechuun ilaah ilaah gabbarama jechuun islaam ilaah jechuun cindahum mushriktoota arabaa biratti ilaah jechuun huwa inni ilaah jechuun sun alladhii isa yuqsadu yaadamu ka mushriktoonni yaadan jechuu maaliif yaadan ka kajeelan Li'ajli haadhihi al'umuur sababa amriilee tanaatiif, amriilee sun hin dubbanne. Amriileen sun maal? Attaqarrub baana, Rabbitti dhiyaachuu. Sii galtee? Ilaah jechuun isaan biratti maal? Waan Rabbitti hin dhiyaatan jechuudha. Eewwa. Sawaa'an wanni Rabbitti hin dhiya sawaa'an aguma tokko wal qixa kaana wanni Rabbitti hin dhiyaatan sun tahu maal tahu? Malakan malayka tahu, nabiyyi tahu, waliyyi tahu cufti ilaah jedhanii. Eegi wanni sun waanuma Rabbitti hin dhiyaatan calla tahu. Yoo inni waan Rabbitti hin dhiyaatan tahe ilaah jechu yani waanuma caabudan tokko. Akkasii idan amma wanni jira tawxiidni qar qajeelaan kana wanni tokko wanni Rabbitti hin dhiyaatan Waanuma kitaabni Rabbii nuu heeyyame qofa. Hagas. Wanni ati Rabbitti hin dhiyaattu al-asmaa'u was-sifaat. Maqaa Rabbiiti. Sifa Rabbiiti. Wanni dhibiin hin jirti. Tokko. Lammaffaa wanni ati Rabbitti hin dhiyaattu. Kaan Qur'aanuma la Qur'aanni asmaa sifaat keessa jira. Qur'aanuma Rabbiitiin Rabbitti dhiyaata. Kalaama Rabbiiti kalaamni Rabbi sifa Rabbiiti. Qur'aana Rabbitti dhiyaata. Kaan dhibiin kaata Rabbitti hin dhiyaattu hojii dadansaa. Tawassula beeku inni. Hojii dadansa hojjettuun Rabbitti dhiyaatta. Salaataa sii jedhe salaata. Halkan sii jedhe an dhaabbadhe sanii jedhe rakkoo tan narraa fudhu. Ilmaan hin qabu salaataan sii jedhe salaata. Ibaadaan sii jedhe godhe sanii jedhe ilmaan naa yoo ati akkan jette atam waanuma Rabbiin Rabbiif jecha hojjette sanii Rabbitti dhiyaachaa jirti. Amma jaaha Nabi Muhammad jedhi Sheekh Hussein jedhi hey yoo achi keessa seente laboolli seenta jechuudha. Mafhum? Eewa. Waan barakaan irra hin barbaadan barakaa irra hin barbaadan. War bun buna mee bun baga kaaban bun dhaaban. Allah booran keen kan kee mijuu eegwanni kun bun dhaaban. Bunni beeka dhaaman kaamaan ta karaa irra dhugni kanaa miti. Ka karaa irra dhugni kunini wanni dhibiin barakaan nu irra barbaad dhibiin hin jirtuu dhugnee yaana. Akkas beeyta. Bun tokko ka dhaaban kan caccabsin tokko ka jaarolee nyaatu tokko hin beeytanii miti. Ka dhaaban ka tooroo qabu. Tooroo jedhanii moo maal jedhanii? Akkasii miti. Tooroo dhugan. Bunni sun shirkii agirra fagaata. Akki inni itti shirkii sitti macaqas. Akki inni itti shirkii bun sababtiin dhaabataniif maali? Awwalan wanni fedhan kana. Eebbedha. Wanni bun dhaabbataniif du'aayi eebba. Bun dhugan kan hojja dhaabatte dhugde na'am rakkoo keessa hin jirtu. Amma war tokko jira aada wanni kun aada bun dhaabanii yoo shaayii dhaaban hin eebbifatan yoo bun dhaaban calla eebbifatan. Birii isaan hin eebbifattu. Booshee shaayii bun calla dhaab bun dhaabanii bun kana yaani dhadha isa tokko eegi nam ce'uu jirullee yaa eegi eegi kara ce'uu jiru sablatuu jiru eegi hin ce'ini addi tan xiqqoo sii dibna dhadha bunaa jedhan hin jirtu akkasii miti jedhanii duub dibanii fi itti dhaabat amma wanni kun shirki moo shirkii miti amma haqiiqa shirkii dhiitteettu maal Waan barakaan irra hin barbaadamin barakaa irra barbaaduu jirta. Diinaan barakaa irra barbaadi hin jenne. Idan waan barakaa hin ta'in amma osoo nyaatanii dhuganii deeman. Ka yoo hin eebbifanne illee nyaannu. Yoo hin eebbifanne illee amma yaani bunan nu qabe bun nu dhaaba ka nyaatan illee nu dhaaba nyaannee yaani. Beeke hin eebbifanne illee akkum sagalee ammoo jabuun karaa kan irratti kan hin dhugnaayu. Hin eebbifanna dhugna. Hin dhugne yaani. Kaallee osoo silaa akkas tolchanii jedhani ee sagalumtaan keesse. Ammoo wanni kopha baasanii eebbi callaa inni kopha gad ta'uun maaltu akkas tolche? Akkaan akkaan. Akkaan. Ee. Akkas ee. Ee. In eebbifatan. Ee afaanum beekan in eebbifatan ee. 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 Akkas. Akkaan. In eebbifatan. Ee. Sun ee suniif deemnaayyuu. Ee. Kasiinenne dubbii sii galuutti hin jirtu. Zaman duri wa dhabuu fi Nami aanalleen hin jiran. Aana shaayilleen dhaabatan. Zaman sunillee ka baadiyyaa jirtu shaayilleen dhaabatan. Akkanumaa miti. Shaayii sunii ammoo hin eebbifatan. Hin dhageenye. Hin jirtu. Wanni bun callaan eebbifataniif maaliin hin jirtam? Dubbiin gabaabdu beekta. Hin jirtu. Maaf jennaani bun calla wanni kun. Shaayilleen hin jirti beek. Arbuun dhaabni badamee buun kan guyyaa cufa eebbifannaan shaayiin eebbifanna mee jira. Hin jedhan, bunumaan eebbifanna jedhan. Sababtiin maal? Wanni kee jira, wa tokko wanni kee jira. Bunatti hangafee akkasi akkan.